Appilikeeshiniin Silencio Voice Ai jedhamu sababa isin sagalee keessa waraabdaniif jecha doolaara akka isiniif lakkaa'u kana dura viidiyoo irratti isin hojjedheetiin ture. Egaa sagaleen isin waraabdan maaliif fayyada? AI train gochuudhaaf fayyada yookaan ammoo AI leenjisuudhaaf fayyada jechuudha. Warri afaan Oromootiin waraabu AI'n akka afaan Oromoo baratu godha. Warri afaan Ingiliffaatiin waraabus afaan Ingiliffaa akka baratu godha. Kanaaf AI'n afaanota addunyaarra jiran kana akka baratu gochuudhaaf jechuudha kaampaaniin kun kaayyoon isaa. Kanaaf namni hundi afaan beeku hundaan sagalee waraabuudhaan maal godha? Doolaara isiniif lakkaa'a jechuudha. Appilikeeshiniin kun viidiyoo irraa kana keessatti akkaataa itti appilikeeshinii kanarraa withdraw godhachuu dandeenyuun steepiidhaan isin agarsiisa. Amma garuma viidiyootiin isin dabarsa san dura garuu viidiyoo kana laayik gochuudhaan eegala. Chaanalli kunis chaanala barumsa adda addaa irraa argata waan ta'eef sabskiraayib gochuudhaan eegalaan isin hin ja'a. Amma gara viidiyootiin isin dabarsa. Kooyinii withdraw gochuudhaaf maal gochuu qabna? Appilikeeshinii isaanii tokko gabbuusuu qabna. Appilikeeshinii isaanii san maal jedhama? Silencio Voice Ai jedhama jechuudha appilikeeshiniin kuni. Kanaaf appilikeeshina san gabbuusuu qabna jechuudha jalqaba. Appilikeeshinii isarratti argama, Play Store irratti argama. Kanaaf silkii keessan irraa appilikeeshina san erga gabbuuftanii booda kooyinii walii qabatan san gara appilikeeshinichaatti kan isin withdraw gochuu dandeessan jechuudha. Kanaaf silkii keessan irraa garam deemtanii gara Play Store deemuu qabdan jechuudha jalqaba. Amma haala kanaaniin gara Play Store deema jechuudha silkii kiyyarraa Play Store haala kanaan niin bana jechuudha. Ergan Play Store haala kanaan banee booda bakka sarchii kanarra gattu gadheetiin gara gubbaa kana sarchii bakka jirurra gattu gadhee Silencio Voice Ai jeetiin barreessa jechuudha. Silencio Voice Ai jedhee yeroo nan barreessu akka isinii mul'achaa jiru kanatti Silencio Voice Ai kan jedhu gara jalaa kanatti dhufa. Kanaaf isarra gattu gadheetiin appilikeeshinii kana bana jechuudha. Kanaaf isinii mul'achaa jira jee yaada isarra gattu gadda. Yeroon isarra gattu gadhugaa akka isinii mul'atu kanatti gara fuula kanatti na fide. Kanaaf appilikeeshiniin isin gabbifachuu qabdan kana fakkaata jechuudha. Appilikeeshiniin kun Silencio jaa akkuma isinii mul'achaa jiru kanatti loogoon isaatillee kana fakkaata. Maal jaa appilikeeshiniin kun Silencio erga jee booda Major Noise and Earn jaa jechuudha. Kooyinii keessan withdraw godhachuudhaaf appilikeeshina kana gabbifachuu qabdanii. Kanaaf appilikeeshina kana daawulood godhadheen jira. Isin ammoo irra gattu qattaniiti daawulood godhachuudhaan gara silkii keessanii gabbuufattanii erga gara silkii keessanii gabbuufattanii booda maal gootanii ooppiin kaja'u irra gattu qachuudhaan appilikeeshina kana ni banattanii jechuudha. Anis amma ooppiin kaja'u kana irra gattu qadheetiin gara appilikeeshinichaa deema. Appilikeeshinichi haala kanaan naaf banaa jira jechuudha. Yeroo nan ooppiin jedhuun haala kanaan naaf banaa jira. Amma kana fakkaata jechuudha. Appilikeeshiniin kun yeroo isin bantan daashboordiin isaa kana fakkaata. Silencio Voice Ai san appilikeeshinii kana qaban jechuudha. Karaa biraatiin appilikeeshinii kanarraayis asittillee doolaara dalaguu dandeessan jechuudha. Noizii adda addaa yeroo karaarra deemtan yeroo magaalaa keessa jiraattan keessa deemtan noizii mijar godha yookaan immoo noizii san ni safara jechuudha. Sababa kanaatiin doolaara isiniif lakkaa'uu ni danda'a. Garuu har'aan tana nuti akkaataa itti kooyinii keenya gara fidannu laalla waan ta'eef jecha appilikeeshinii kana ni bantan jechuudha. Kan appilikeeshina kana dura waan sign in godheef haala kanaan naaf bana. Isin yoo haaraa taatan ammoo appilikeeshiniin kun haala kanaan isiniif hin banu jechuudha. Maal godhaa akka isin sign up gootan yookaan immoo akka isin galmooytan isin gaafata. Kanaaf galmaa'uu qabdanii jechuudha. Akkaataan itti galmooytan iimeelii keessaniin galmooytanii jiimeelii keessaniin galmaa'uu qabdanii. Erga galmooytanii booda isteeppii galmee sanarratti yuuzarneemii akka isin itti barreeffatan isin gaafata yookaan kan inni difooltiidhaan isinii fide fudhachuu dandeessanii yookaan ammoo yuuzarneemii barbaadan itti barreeffachuudhaan appilikeeshina kanaaf galmooytanii jechuudha. Yeroo galmooytan dhumarratti gara fuula kanatti isin fida. Gara fuula kanatti isin fida. Kanaaf akkaawuntii kiyyaa asirraa ilaaluudhaaf bakka mallattoo akkaawuntii kanarraa tukadhaa asirra yeroo gattu kadhu haala kanaan naaf fidaa jechuudha. Kanaaf amma kana fakkaata akkaawuntiin kiyya Jundisha akka jedhu kun yuuzarneemii kiyya jechuudha. Yuuzarneemii kiyya kana fakkaata appilikeeshiniin kun jechuudha yeroo isin bantanii. Kanaaf appilikeeshina kana erga haala kanaan gabbuufattanii booda garam deemtanii gara Silencio deemuudhaan kooyinii achirratti dalagattan san gara appilikeeshinii kana withdraw godhachuu qabdanii jechuudha. Kooyinii keessa withdraw godhachuudhaaf yuuzarneemiin asirratti create godhattan kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yuuzarneemii kana koppii godhataniiti gara Silencio Voice Ai san deemtanii jechuudha. As jalaa gidee ilaaltan personal stats kaja'u kana jala in-app coins kaja'u kanaatu jira. In-app coins kaja'u kana jala zeeroon qaba jechuudha. Nagammatti kooyinii garana dabarfadhee hin qabu. Kanaaf kooyinii yoon garana kaniin dabarfadhu taate yookaan withdraw kaniin garana godhadhu taate in-app coiniin kiyya sana as jala naa dhufaa jechuudha. Kanaaf in-app coiniin Silencio Voice Ai irratti dalagadheessan garana fidachuudhaaf achirraa withdraw godhachuu qabna jechuudha. Garana yeroo isin garana withdraw gootan in-app coiniin keessan garana isiniif dhufu jechuudha. Kanaaf amma asirraa baaneeti gara Silencio Voice Ai san seenna jechuudha. Haala kanaan kompiitararraa gara Silencio Voice Ai kana isin fidee jira. Haala kanaan sa'aatii warri naa lakkaawaa ture ni jira. Warri kaan garuu hagaammaatti pending jechaa jira. Pending kaja'u sanis gara fuulduraatti haala kanaan ready for client review jechuudhaaf ta'a jechuudha. Kanaafuu isin wanni isinirraa eegamuuf sagalee keessa waraabuu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Sagalee keessa waraabuu qofaatu isinirraa eegama. Waan kana review gochuun ammoo isaanirra jira jechuudha. Kaampaanicharra jira. Kanaaf sa'aatii tokko yoo waraabdan sa'aatii tokkotti USD 10 isiniif lakkaawanii waan salphaa miti jechuudha. Kanaaf sagalee keessa waraabuu qabdanii. Kana fakkaataa kanaaf anammaan tana kooyinii asirraa qabu garas dabarfachuun barbaada. Kooyinii asirraa qabu kana garas dabarfachuudhaaf maaliin godhaa bakka earning jawuraan gattu godhaa. Eegas in-app coinii kanaan barbaada. Nama USD siin hangammaan hankafalamne in-app coin kaja'u kanaan barbaada. In-app coinii kanarra gattu godheetiin hagammaatti ready to claimiin miliyoona takkaaf 500 fi
وانا كان قبا ان ريفيو وجو مو ملين تكا كنت بشانين قبا كونيس ولكن يجور كان نقبا ولي قال ملين سدين دلقي كان دلقين جرا يجور إسا كان مالين غدا كلام غوچون قبا يجور ريدي تو كلام كجو كان كلام غوچون قبا غرامين كلام غدا غرا ابلكيشن ريفون تنا غبو فديسانين كلام غوچو قبا يجور كان افغا فولا كان را كسني تملو تو نتي ماجا لينك يور سايلنسيو اكاونت withdraw غوچو بربادن سايلنسيو اكاونت خيسن يقام ابلكيشن ريفوسن اسيت لينك غوچو قبدن يجورا سايلنسيو يوزر نيم اور ايميل جا صندوق كان خيستي كنافو يوخا ايميلي خيسن اسيت غلچو قبدني يوخا مو سايلنسيو يوزر نيمي خريفون تنا تيم بنتن سن ابلكيشن تيم بنتن سن اسيتي galchuu qabdanii jechuudha. Kanaaf ana ammaan tana silensio username kiyya asittiin galfadha. Kan inni application reefuun tana isin agarsiisan jechuudha. Kanaaf username kana asittiin galfadha jechuudha haala kanaan. Username keessan haala kanaan ergatti barreeffattanii booda maal jettaniini connect ka jawu kanarra gattu gattaniitti connect godhatan jechuudha. Yeroo isin irra gattu gattan fail to link username user not found jechaa jira. Kanaaf jalqaba connect gochuu didee ture akka isin mul'atu kanatti gaa yeroo nan deebi'ee koompitara kiyya refresh godhu yeroo nan refresh godhu haala kanaan connect naaf godhee jira jechuudha. Username kiyya jechuudha appii irra jiru sani. Kanaaf isiniif yoo isiniif connect godhu didee refresh gochuu qabdan jechuudha. Username keessan ergaasi barreessitanii booda deebitanii refresh yeroo isin gootan connect isiniif godha. Kanaaf refresh ergaa nan godhee booda connect na godhee jira. Akka isin mul'ataa jiru kanatti gaa iddoo kanatti maal jaa amount barreessuu qabdanii hagam takka withdraw godhachuu barbaadan kajau sana asittiin gaafachaa jira. Kanaaf amma isa kana ready to claim kajau kana guutuu isaa yoo dabarfachuu barbaadan guutuu isaa dabarfachuu dandeessanii yoo ammoo saniigat kanaa gad dabarfachuu barbaadanis haga barbaadanis sunummaan itti barreessanii dabarfachuu ni dandeessan jechuudha. Kanaaf ammaan tana kana hundaa'u yookaan ammoo guutuu isaatu dabarfachuun barbaada waan ta'eef jecha inni fiifuu automatically naaf fidee jira. Kanaaf isa kana guutuu gara appichaatiin dabarfachuu barbaada. Send your in-app coins to your Silencio account kajau kana ragattu gadheetiin send godhadhaa jechuudha gara accountii kiyyaatti. Kanaaf isinis haala kanaan send godhachuu dandeessan jechuudha. Yeroo asirra gattu gadhu haala kana sending jechaa jira. Mileen takkaaf kun 500 kana send na godha jira. Gara applicationchaatti dabarfadheen jira yookaan ammoo withdraw godhadheen jira jechuudha. In-app coinidha kun in-app coinidha. Akkuma beekamu applicationin kun waa lama isiniif lakkaa'a. Tokkoffaa yeroo isin sagalee keessa waraabdan in-app coinii isiniif lakkaa'a. In-app coinii isiniif lakkaa'a. Lammaffaa ammoo yeroo isin sagalee keessa waraabdan sa'aatii isin waraabdan irratti hundaa'ee USDC yookaan ammoo doolaara isiniif lakkaa'a jechuudha. Akka isinitti mul'achaa jiru kanatti yeroo ammaa kana ready to claim kajau zero ta'ee jira maaliifi withdraw godhadheen jira waan ta'eef jecha. In review kajau kun immoo miliin takkaaf kun 500 mallee review gochaa jiru. Tariigaa yeroo dhiyoo keessatti akka isaan review godhanii fixan abdiin qaba. Kanaaf gaa in review kajau kana yoo qabaattan ittuma eeggattan jechuudha. Review goona waan jechaa jiraniif hunda isaatu waan isin waraabdan hunda review goona waan jechaa jiraniif ittuma eeggattanii. Mee ammaan tana applicationichaa irra deemeetiin isin agarsiisa jechuudha kan garana dabarsanii. Egaa haala kanaan applicationichaa mobile irraa banadheen jira jechuudha. Applicationichaa mobile irraa yeroo isin bantan waan isin withdraw gootan haala kanaan isin agarsiisaa jira jechuudha. Amma isin akka isin mul'achaa jiru kanatti gubbaa kanatti 1.5 million jechaa jira in-app coining jechuudha. Applicationichaa irraa dhufee jira. Kanaaf asirraa waan barbaadaniif itti fayyadamuu dandeessanii gara tokenii Silencio kanatti convert godhachuu dandeessanii jechuudha. Coinii kana yookaan ammoo waan biraatiif waan baay'eedhaaf itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Ergaa asirra isiniif dhufe haala kanaan asirra dhufee jira. Yeroon accountii kiyya haala kanaan gattu gaddu haala kanaan naaf fida jechuudha. Reefuun tana iddoon kun 0 turte. Reefu iddoon kun 0 turte ammaan tana immoo 1.5 million jechaa jira. Kanaaf in-app coinii nan amma qabu 1.5 million jechuudha. Haala kanaan isinis gaa coinii Silencio Voice AI irratti dalagattan gara applicationchaatti withdraw godhachuu dandeessanii. Walumaa galatti warri Silencio kun gaa sagalee namaa ka waraabamte dhiyeenyatti akka kafalan dubbachaa jiranii Telegram irratti jechuudha. Announcement isaanii ilaalan ture. Dhiyeenyatti ni kafallaa waan jedhu dubbachaa jiran jechuudha. Kanaafuu sagalee keessan akka isin waraabuu hin dagatinaa jechuudha. Hundi keessanuu sagalee keessan akka isin waraabdaniin isin jajjabeessaa. Dhiyeenyatti ni kafala waan ta'eef jecha sagalee keessan waraabuu hin dagatinaa. Hundi keessanuu sagalee keessan jabaadhaa waraabadhaadhaa. Ergasii doolara keessan ni argattaniin isiniin ja'a. Videoon irraa kana fakkaataa yoo isinitti tole like godhaadhaa. Channel kana subscribe godhuu hin dagatinaa. Videoon irraa kanuma fakkaataa nagatti.